Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota daawwattoota VTV kun qophii keessummaa VTV keenyaati. Qophii keessummaa VTV keenyaan egaa keessummoota garaagaraa as istiidiyoo keenyatti affeerrachuudhaan isaan waliin turtii bareedaa taasisna. Har'as egaa keessummaa tokko as istiidiyootti affeerree jirra. Keessummaan keenya guyyaa har'aa dargaggoo Birahaanuu jedhama. Dargaggoon Birahaanuun egaa shubbisaa akkasumas leenjisaa shubbisaati. Isa waliin turtii bareedaa kan taasisnu ta'a. Haga xumuraatti nu waliin tura. Tole Biree baga nagaan dhufte. Hayyee baga nagaan nu edda. Tole jalqaba irratti waamicha keenya kabajjee yeroo kee qaalii aarsaa gootee as istiidiyoo keenyatti argamuu keetiif maqaa kabajamtoota daawwattoota keenyaan guddaan si galateeffadha. Hayyee anis keessummaa kabajaa na gootanii asitti affeeruu keessaniif guddaa sin galateeffadha. Daandiin akkam ture mee? Daandiin baay'ee dadhabbii qaba. Baay'ee fageenyaan qabu dhiyoodha. Hayyaa ta'u mee egaa Birahaanuun shubbisaadha akkasumas leenjisaadha. Akkamitti eegalteme haala jalqabbii kee maal fakkaata? Hayyee shubbisa kana akkamitti eegalte yoo jettu an iddoon dhaloota kootii godina Shawaa Kaabaa aanaa Boobotee jedhama magaalaa Jiree Salaalee irraa dhaladhe. Jalqaba duraa mana barumsaatirraa ka'umsa ka'uudhaan miini miidiyaa garaagaraa irratti hojjechaa ture, gumii garaagaraatti hojjechaa ture. Sanumarraa fedhiin koo dabalaa dhufee haga barumsi immoo deema deemu carraa leenjii yookaan firii saarvisii yookaan tajaajila tolaa kan jedhamu baandii biiftuu Oromiyaa magaalaa Finfinnee keessatti argamu keessatti carraa kan argadheen ji'a jahaaf leenjii xiqqoo fudhadhee ture. Sanirraan ka'uudhaan carraa kanatti ga'uu danda'e. Miini miidiyaa mana barumsaarraa akka kaatee dhagaa kan kaasaa jirtu yeroo baay'ee namoonni bakka gurguddaarra jiran illee achi keessattidha kan jalqaba qaramanii ba'anii kunis carraasii ta'eera jechuudha siif. Dhugaadha. Maaliif yeroo sanitti leenjii kan jedhamu hin jiru maal fedhii jiru qofaadha. Ammuma umuriin kee deemu immoo fedhiin aartii kun dabalaa deema waan ta'eef miini miidiyaa sanirraa dhufnee leenjii tokko malee TV irraa kiliippii garaagaraa ilaalattiidha kan hojjechaa ture leenjii hin qabnu ture. Akka carraatiin nani biiftuu Oromiyaa siin jedhee Finfinnee dhufee tajaajila tolaa kana kennaa ture muuxannoo haga ta'e tokko fudhadhee as ga'e. Ogummaa kana keessa nan seena jettee yaaddee beektaa? Dhugaadha yaadni kun hawwuma koo ture gaafa siin jedhu fedhiin daa'imummaadhaan shaakalaa turtee mana barumsaa miidiyaatti hojjechaa turte sun akkuma jiru ta'ee gaafa of beektu waan siif ta'u waan jaalattu hojjetta waan ta'eef fuuldurri koo hojii aartii ta'a jedhee murteeffadhee ture. Ati baay'ee carraa qabeessadha jechuudha. Sababiin isaas daa'imman baay'een yeroo ijoollummaa isaanii wanta nan ta'a jedhanii dubbachaa turan faallaa saafaa yeroo ta'antu argama yeroo baay'ee. Ati garuu isuma karoorfachaa turtee fi sattiin guddattee taateetta kanaaf Bireen carraa qabeessadha jennu. Dhugaadha. Odeeffannoo ani qabu Biree yeroo baay'ee Bireenii bareedee deemaa odeeffannoo jedhu dhageera. Kun jireenyi makee guyyaa guyyaati moo maal fakkaata? Sababiin isaas yeroo baay'ee itti yaadee kan akkana godhu jira. Itti yaadeetu hin taane immoo akkuma carraa uffatee ba'ee garuu nama biratti immoo haala addaatiin sammuu keessatti kan kaasan jira waan ta'eef maal fakkaata kun Biree biratti? An beeku kana gaaficha jechuun yaa'u namni yaadni kaasuu danda'a ta'a odeeffatteetis ta'uu danda'a an beeku. Abbaa koo tokko gaafa uffatu isarraa dhaaluu danda'a ta'a. Waan xuraawaa hin jaalatu yoo taa'u baay'ee teessoo qulqulleeffatee qofa taa'a nan yaadadha. Ani itti yaadee uffata uffadhee hin beeku. Yaa sagantaan garaagaraa jira yoo jedhame sagantaa sanaaf waan barbaachisu uffadhee deema malee. Normaalii gaafa hojii idilee hojjedhu kan iddoo biraa deemu itti yaadee akkasitti waan bareedumaaf ta'u yoo ta'e cal jedheetuma uffadheetuma deemaan. Egaa maatiirraa wanta dhaalte qabda jechuudha. Waan argaa guddattee amma jijjiiraa jirta malee itti yaadee miti jechaa jirta. Itti yaadee miti garuu abbaan koo waan na fuuldura jiru tokko jira. Yoo deemu yoo taa'u waan jiru waan qulqulluu waan akkasii kana jaalata. Sanaaf immoo qulqullina sana nan eegadha jedhee yaada.
Kanaaf gaa daawwattoota keenya jireenyuma guyyaa guyyaa isaatu akkasii malee bireen itti yaadee miti wanna kanaa kan gochaa jirudha. Kun akka deebisanii ta'uu barbaanna. Egaa biree ati shubbisaadha. Akkasumas immoo ni leenjistaa. Garuu jalqaba irratti egaa Bishooftuu baandii Hora Harsadii akka seentedha kan odeeffannoon qabu. Yeroo sanaa seenuuf yeroo jettuu deemtee sababa ta'eef deebitee turtee odeeffannoo jedhuun qaba jalqaba irratti. Sababa sana yaadattaa? Dhugaadha. Jalqaba dura achi osoo hin taane baandii Hodaa Nabii kan jedhamu jira magaalaa Duukam. Osoo achiin gahin dura garuu akkuma isin jedhe Finfinnee irra ture isin jedhe illee jedhani. Achiin booda magaalaa Adaamaa kana waggaa lama taa'ee ture. Manni leenjii waan ofii kan jedhamu jira magaalaa kana keessa leenjisaa fi kiiloogiraafii Abbabaa Tolasaa jedhama. Achiis dhufnaan fedhii kana baay'een qabaa shubbisa kana baay'een jaalladha waan ta'eef hojii dhuunfaasitti hojjechaa sa'aatiin argadhetti immoo mana leenjii kana waan garee waan ofii galee leenji'aa ture. Osoon isa bira hojjechaa jiru akka carraa ta'ee beeksisni baay'ee ture magaalaa Duukamitti jechuudha. Baandii Hodaa Nabee jedhameetti. Waan sana yoomiyyuu hin dagadhu carraan hoggas jala darbee yaa ta'u. Sirreessitee deebiteetta immoo jedhan. Ni hoggasa abbootii murtii gaafa sana dorgomsiisan irraa waan dhaga'uudha. Dandeettii kiyya baay'ee akkan qabudha kan natti himanii. Sababa qaamni kun furdateef furdaadha jedhanii na kuffisanii. Sanaaf immoo duubatti hin jenne yeroo sanatti jechuun shubbisni ulaagaa of danda'e qaba. Dandeettii nan qaba. Godinaalee hunda namni jedha yeroo sanas parsantii wayiiti jira. Ulaagaa qaba qaamni kee wannachuu qaba shanqatachuu qabda yookaan immoo qallachuu qabda jedha ulaagaa irra jira waan ta'eef yeroo sanaaf ani qaamni kee ni hojjeta garuu baay'ee dabalteeta jedhanii abbootii murtii baay'ee irratti dhaga'amee ture maaliif carraa biddeenitti ogummaa kana nan jaalladha. Maal biddeena illee ittiin nyaadha jedhee mindeewwan mindeeffame kan jedhudha yaanni hoggas jiru akka carraa ta'ee hin milkoofne waan sun as deebi'ee akka dandeettii koon taane natti himaniiru. Sanaaf san kaayyeeffadhee ji'a tokko ji'a lama kan hin guunne keessatti qaama san hir'iseera yoo dogogoruu baadhee leenjisaan baandii biiftuu Oromiyaati kan carraa kanallee akkan achitti dorgomme abbaa murtii ta'ee ture wanda san jedhama biiftuu Oromiyaa irra hojjeta amma ji'a tokkoof akkas qaama koo hir'isee gaafan firii saarvisii immoo kennaan ture baandii Hurjii Adaamaa kanatti isaaf faana galma abbaa gadaatti gaafan hojjedhu dhufee na laalee akkamitti qaama kee hir'iste nan gichaa ture na argee jechuudha. Kaayyoon qabaa mul'anni koo guddaadha waan ta'eef. Itti yaannaan hin danda'ama jechuudha. Nyaata illee dhiisaa turte kaayyoon kan. Maarree irbaata nyaadhu bishaan ganama bishaan dhuginaan jedhanii bishaan daffisee dhugaa ture. Akkasiin qaama san hir'isee akka carraa ta'e immoo waggaa osoo hin guutin baandiin magaalli Bishooftuu carraa baasee beeksisa baasee dhaqeen achi milkaa'e. Kanaafuu yaallaan wanti hin danda'amne hin jiru jechaa jirta. Kanaafiyyuu gaa furdina iyyuu hir'isuun ni danda'ama. Ogummaa ofii jaallatanii jennaan kun egaa bireerraa wanta kana barachuu dandeenya. Gara leenjisummaatti haaseennuti. Bishooftuutti akka yeroo dhiyoos eebbisiisteetta. Miti? Eebbisiisteetta. Sadii taatanii jalqabdanii odeeffannoo jedhuun qaba. Yeroo jalqabaa leenjisuu amma garuu of dandeessee kophaa kee barattoota kee leenjisuu irratti argamta. Sadarkaa akkamiirra jirame? Akka carraa ta'e bara 2012 yaa ta'u akkasii waggaa lama hin ta'a. Koronaan osoo hin dura sadii osoo hin ta'in akka garee baandii keenyatti eegallee turre leenjii tajaajiluma tolaa jechuu kaffaltii tokko malee baandiidhaan. Mana kiraayii fudhattanii? Lakki isuma bulchiinsi magaalaa yookaan immoo kan baandiin itti shaakalu galmi jira. Achuma keessatti shaakalsisaa turre shubbisa qofaa miti. Tiyaatiraa fi diraamaan gaggabaabuun illee jira ture jechuun warra ogummaa isaanii qabu jiru warra leenjisaa turan nuti immoo shubbisa irratti leenjisaa turre sana tajaajila tokko malee gareedhaan wal qoonneeti ijoolleen baandii jiru shubbistoota miseensa 8 qabna dhiiraa 4 dubartii 4 guyyaa tokko dhiira tokkoof dubartii tokko guyyaa tokko dhiira tokkoof dubartii tokko ta'aniit leenjisaa turre oggas gareedhaan akka baandiitti malee akka dhuunfaatti miti gara ijoollee 50 ol leenjisnee eebbisiisneera yeroo sana. Erga saniin booda garuu ijoolleen fedha qabdu baay'ee jirti adda bibittinnaa'udha kaanan ani ijoollee kana walitti qabee dhuunfaadhaan bakka leenjis isaanuman gaafadhee waajjira gaafadheen dhuunfa kootiin leenjisee ji'oota 10 ol leenjiseen muddee 24 haala gaariidhaan eebbisiisee ture. Fedha baay'ee qabu ijoolleen amma keessumaa dargaggoonni ogummaa kana barachuuf fedha baay'ee qabu fedha guddaa qabu.
Ati immoo sadarkaa isaan amma irra jiranuu hordofaa jirta. Maal fakkaata? Eeyyeen hordofaan jira. Ijoolleen gargar hin bittinnoofne hin jiran. Maaliif gaafa isin jedhu ijoollee kana har'uma kana leenjisee sartifikeeta kennee fi waan deemanii miti. Tokkoffaa carraa garaagaraa hojii uumuuf jira. Ijoollee makoo keessa ijoolleen 4-5 baandii Biiftuu Oromiyaa keessa firii saarvisii tajaajila firii saarvisii yookaan tajaajila tolaa kennaa jiru amma isteejii garaagaraa wajjin deemanii hojjechaa jiru. Kiliippii garaagaraa irratti hirmaachaa jiru. Akkasumatti iddoo garaagaraa hojii uumuuf jira waan ta'eef wanni bittinneessu hin jiru jiran ammas nanuma faana jiru. Gara fuulduraatti yoo hojii kana guddisuudhaaf barattoota baay'ee hedduu isaanii simattee barsiisuudhaaf egaa bakki illee mijaa'aa ta'uu dhiisuu danda'a yeroo ammaa kana barattoonni hedduun fedha guddaa qabu dhugaa dubbachuu fi gara fuulduraatti maal fakkaata asuma keessaa utuu hin bahiin karoorri kee kana babal'isuu keessatti? Hayyee yaada koo gara fuulduraa milkaa'ina sagantaa eebba ijoollee darbeettutu na faallesse akka dhuunfa kootti waan tokko gaafa hojjettu dhaabbata garaagaraa taasisuu mootummaas haa ta'u niti mootummaas haa ta'u amma aartii kana jaalattee hojjechaa jirtutti si faana dhaabbachuu qabu maallaqaanis yaadanis humnaanis so yeroo sanatti waan baay'een na mudachaa ture akkuma nan isin jedhe kaayyoo fi mul'ata guddaan qaba ture yeroo jalqaba gara baandiitti hin dhufin namoota na dura jiran akka Abbabaa Tolasaafaa akka Bareechaa Baqqalaa Biraanuu Sirneessaa namoonni baay'een jiru warra hangafoota keenya ta'an akka isaaniitti leenjisaa ta'uudhaaf hawwaan ture. Hawwisa nammoo rabbi na milkeessee jira. Shubbisaarra gara leenjisaatti dhufee jira. Ijoollee 60 ol kanan eebbisiise yeroo darbesi. So milkaa'ina sagantaa sanii argeen gara marsaa lammaffaa kanatti deebi'ee malee hin eebbisiisu leenjisu jedheen ture. Maaliif wantoonni haamileessi tuqan baay'eetu jira. Gamuma waajjiraatiin wantoonni si gargaaran wantoonni na gargaaran jiru waan xixiqqoo fakkeenyaaf kan akka galma na gargaara turanii waraqaa garaagaraa gaafa na gargaara turanii. Gaafa gara faayinaansiitti dhufu immoo baasii baay'ee jira. Sansana irratti wal gargaaruudhaaf baay'ee xiqqootu gadi bu'aa ture. Sansanaaf immoo baay'ee natti keessi kun natti dhagahamaa ture haamilee na tuqe. So milkaa'ina sagantaa sanarraan ka'ee tanan yaada koo jijjiiree beeksisni marsaa lammaffaa bahee jira. Namoonni fedha qabdan magaalaa Bishooftuu fi naannawaa ishiitti argamtan marti keessan dhuftanii galmooftanii leenji'uuf karri keenya banaadha. Tole gaa'ee waamicha isinii dhiyeessaa jira Biraanuuni warri ogummaa kana barachuu barbaadan egaa magaalaa Bishooftuutti bakka inni amma isinii eeretti deemtanii barachuu dandeessu. Ogummaa isaa barachuu gaa dargaggoonni baay'een dargaggoonni hedduun keessan barachuu akka feetan ifaadha waan ta'eef kun immoo carraa gaariidha. Dhiyoodha si hin fagaatu. Egaa Bireen bara 2009 foorumii magaalota naannoo Amaaraa magaalaa Gondaritti qophaa'ee ture. Isarratti hirmaattanii turtanii odeeffannoo jedhuun qaba. Yoo dhugaadha. Jalqabni baandii hundeeffama keenyatu yeroo sana ture. Hundeeffamne ji'a 3 moo ji'a 2tti deemne. Dorgommii ture? Akka magaalaatti foorumii magaalaa ture. Miseensi hundi illee hin deemne guyyaa dagachuu baadhe dhiira 2 fi shubbisaa dhiira 2 dubartii 2 deeme. Taphataa meeshaa kiiboordisti tokkoffaa fi qindeessaa baandiiti. Weellisaa 2 deeme yeroo sana yaadadha. Jechuun miseensi kaanii nafanii nama baay'een barbaadan turanii. Deemne ture torban tokko achi teenye turre magaalaa Gondar. Maal fakkaata ture? Akkam ture? Akka yaada gootti magaalli yeroo sanatti baay'ee natti tolee ture. Akkaataan itti uummata simatan illee baay'ee natti tolee ture. Sirboota isaa illee wajjin sirbaa turre. Sana immoo xiqqoo waan ogummaa magaalaa Adaamaa kana mana leenjii wayii fudhadhee ture. Sabaaf sablammillee leenji'aan ture. Sanaaf achi dhaqee namoota biyya sanii qaanessee dhufe. Carraa akkamitti argatte garooti keessatti? Akka carraa ta'ee bulchiinsi magaalaa sanaa affeera irbaatan itti fakkaatee na yaadadha. Sanirratti hawwisoon yookaan immoo warri sirban naannoo biyya sanaa baandiidhaan dhufanii turanii shubbistoonnis jiru. Isaan gidduu seenetu manni fedhii waan qaba waan ta'eef muuziqaan yeroo baname hin taa'u. Dhaqee seenee gidduutti kan hunda isaanii Gondar gaafa rukutu baay'ee dinqisiifatanii hin dandeessan jedhanii akkasitti milkiidhaan deebitee jechuudha. Milkiidhaan deebi'e. Egaa Biree kiliippoota hedduu irratti si argina. Kiliippoota hedduu irratti hojjetteetta. Kamiin hojjenne mee shubbisa aadaa kamidha kanatiin hojjenne? Kiliippii godinaalee Oromiyaa hunda hojjedheera. Kiliippii aadaa wambaraa kan jedhamu kun baratamaa miti. Reefu dhufe leenjistoonni keenya duraanitiyyuu nu leenjisne wambaraa kana
ani aga danda'ame akkuma siin jedhe baandii biiftuu Oromiyaa qofa kan sirba kan hojjechaa jiru wambaraa kan jedhamu kun hin baratamne aadaan kun iyyuu akka namni jiru hin beeku so ani garuu muuxannoo achirraa qabuun ijoollee koo amma leenjisee eebbisiisee kana baay'ee barsiiseera wambaraa kana kilippii sana irratti hirmaanne fi aadaa karrayyuu warra karrayyuu kana hin hojjenne kan kanarraa nafee hunda hojjedheera. Namni akka biraanuu ta'uun barbaada daa'imman jedhan jiru. Ati immoo eenyuun ilaaltee eenyutu fakkeenya sii ta'e eenyuun ilaaltee gara ogummaa kanaa guddifachuutti akkamitti seente? Yeroon biyya jirutti hanan waa ture jechuudha. Biraanuu mul'ataaf tokko lama jechuun danda'u namoonni jechuun keerogiraafitus baay'ee danda'us waan ta'eef Gazzaanyi Caalaa kan jedhamu baay'ee cimaa nama cimaa ture Abbabaa Tolasaa namoota nabu keessaa akka carraa ta'een Adaama dhufee leenjisaa fi keerogiraafii Abbabaa Tolasaa baay'ee naman jaaladhuudha naman kabajuudha akka carraa ta'ee dhufee asittis argadhe amma yoo na arge ilma koo mucaa koo naan jedhaanaan maaliif waan inni natti kenne san dafee qabadhaa fi tarii innillee gaafa fiildii garaagaraa deemu ana bakka buusee deema yeroo sanatti baay'ee na jajjabeessa ture kilippii garaagaraa illee osoo Adaama kanaan deemin kilippii hedduu na hojjechiisaa ture anaaf Abbabaa Tolasaa nama cimaadha. Kanaafatis nama fakkeenya sii ta'e qabda jechuudha. Naqnin qabee. Hayyee biree yeroo baay'ee ogummaa kana keessa yeroo seenamu wantoonni ulfaataan hedduu jiru wanta baay'ee keessa darbita wantoonni nama rakkisan wantoonni nama qoran hedduun ni jiru yeroo baay'ee sadarkaan marra jirturra tuungeen dura jechuudha wanta baay'ee dabarsuu qabda. Mee wanta ulfaataa ta'e dagachuun danda'u kana ogummaa kana keessa dhiisuu yaadeen ture kan jettu wanti rakkisaa wayii wanti si mudate jiraata. Okay. Wanti na mudate hin jiru garuu akkuma jette waan tokko tokko wanti xiqqaa tokko si mudachuu danda'a. Akka carraa ta'e yeroo baandii biiftuu Oromiyaa sana hojjedhu firii saarvisii kennaa ture sana haalli tokko tokko hin ulfaate yeroo sanitti akkuma barumsa kutaa 10 xumureetti bara 2005 fakkaate achi dhufeen mucaa hiriyaa koo tokko jira magaalaa Finfinnee kana. Yeroon maallaquma illee taaksii ittiin dhabuna oggas yeroo sanatti Meeksikoo yeroo iddoo jedhamutti kan isaan istiifannoo isaanii iddoo shaakala isaanii achi ture ani garuu atoobis taraadha kan deddeebi'aa ture so namni kaayyoo fi mul'ata qabu lukaanis yoo deemte bakka feetti kaayyoo san galmaan keessaa haga danda'ametti yeroon maallaqa qabus taaksiidhaan deematii haafan maallaqa isin namni immoo lukumaan deematiin shaakalaa ture waan kana boodarra garuu har'a boru jedhan nu qacaruu hin dandeenye dhiiseen adda kutee deeme kan nafe garuu waan aartii kana jaaladhuuf odoo inni fee dhufe waan duubatti hin jenneen kaayyeffadhe waan ta'eef waan baay'ee fedha darbee jira. Wanta dhufe hundumaa simattee darbitee har'a geesseetta. Dhugaadha. Inni guddaan wanta namatti tolu isa kanadha sadarkaa har'a jirtu irra immoo yaaddee isa duubaa gaafa yaaddu isa har'a argitee isa duubaa gaafa yaaddu homaa fakkaachuu dhiisuu danda'a waan ta'eef jedhee mayyaada miti ree. Dhugaadha. Sirboota hedduutu ba'aa jira yeroo ammaa sirboonni ba'an kuni keerogiraafara yookiin shubbistoota malee namatti hin tolani baay'ee namatti hin tolani jechuu dandeenya isaantu bareecha seeraan mee maal fakkaata akkami haalli jiru jechuun simannaa akkamiitu jira sirbitoota bira yookiin weellistoota bira. Okay, nuti gaafa nama weellistoota gara keenyatti simannu jalqaba duraa sirboota isaan fidan sana ni dhaggeeffanna aadaadha moo sirbi kun gara ammayyaatti deema kan jedhu sana adda baafannetti gara ammayyaatti yoo kan ta'u ta'e nutis sirba sana sirriitti dhaggeeffanne sirba shubbisa sirba sana barbaachisu namni keerogiraafii qabate sun haala qoyatee ijoollee ciccimoo irratti filatee shaakala irratti galchaa jechuudha yoo sirba ammayyaas ta'e aadaa soo ta'e akkasuma sirba aadaa sun gadhiisin rifeensa irraa kaasee uffannaa irraa kaasee shubbisa irraa kaasee waa hunda isaa osoo gad hin gallakkisin waan hojjennuudha sirba gaafa gara gaba keenya dhufu. Biyyoota adda addaa deemtanii hojjettu miti akkuma sirba isaatti biyyoota adda addaa godinaalee Oromiyaa adda addaa deemtanii hojjettu maal fakkaatame haalli simannaan uummata sanaa bakka deemtanitti simannaan isin qabdan kabajni sabni qabu sabni Oromoo gaa nama kabajuun beekama. Naannoo adda addaatti immoo aadaan isaanii adda addadha waan ta'eef aadaan keenya akkuma adda adda taane namummaan keenya aadaan keenyas adda adda waan ta'eef simannaan saba keenyaa maal fakkaata? Okay, simannaan saba keenya baay'inaan kiliippiidhaan osoo hin ta'in akka baanditti deema godinaalee irra. Akka baanditti gaafa isin jedhu sagantaa ayyaana garaagaraa irra OBN faana yeroo itti nu affeerantu jira. Biyyoota garaagaraa deemnee jira Wallaggaa, Jimmaa,
Arsii Baalee bakki hin deemne hin jiru. Haalli isaan ittiin nu simatan haala gaariidha. Yaa Oromoon gara laafessaa waan ta'eef ofii keenya dhiisitiin nama kaafiyyuu ofitti hammatee jiraata waan ta'eef haalli isaan ittiin nu simatan baay'ee namatti toludha. Keessattuu dorgommii baandilee Oromiyaan jiraadaaf turizimii qopheesse na yaadadha magaalaa Gujii irratti nageellee Boorana keessa biyyicha nagachuu baadhee haalli isaan itti simannaa nu godhan mi'ee bokkuu kan jedhamu tarii beekuu dandeessa ta'a gaafa Gujii deemtu gara Gujii magaalaa osoo seenin kiiloomeetira 5-6 ta'uu danda'a. Mi'een bokkuu kun bakka abbootiin gadaatti wal gahanii gadaa isaatti gaggeeffatanidha. Achitti nyaata aadaa isaanii uffataan faayamaniiti kan isaan nu simatanii haala gaariidhaan namatti tolu ture. Akkasuma biyyoonni garaagaraattis haalli simannaa isaanii baay'ee namatti tolu ture. Qalmalleen qaluu jedhan. Baay'ee malee baay'ee gaafa hojii hojjennee xumurru haala nu yaachisanii nu obaasaniiti of galan jedhanii nu gaggeessu. Kun immoo daran akkati jabaattu akkati kana caalaa hojjettuuf tika kaasa jechuudha. Dhugaadha. Kanaafiyyuu baay'ee namatti tola. Kanumaan itti fufaa jenna nutis amma immoo daawwattoota keenya viidiyoo asii daawwannee walitti deebinaa walumaan gara viidiyootti. Ani maqaan kiyya Weellisaa Muhammad Gammachuu jedhama. Miseensa baandii Oraar Sadii bulchiinsa magaalaa Bishooftuuti. Baandii bulchiinsa magaalaa Bishooftuutti weellisummaadhaan tajaajilaa jira. Maqaan koo Weellisaa Firoomsaa Gammachuun jedhama. Tole maqaan koo Iftuu Isheetuun jedhama. Biraanuun anaa fi egaa baandii keessatti galleerraa kaasee hiriyaa gaarii kan waan baay'ee wajjin dabarsinedha. Kanaaf Biraanuu akka gaariitti ni ilaala. Biraanuu Kabbadaa yookaan Keekiyyaa Kabbadaa anaaf hiriyaa gaariidha. Hiriyaa baay'ee walitti siqnu walitti aannuudha wal jaalannuudha. Biraanuun anaa fi nama gaarii nama jechaan ibsuu hin dandeenyedha. Biraanuu jechuun anaaf hiriyaa irra darbee obboleessa baay'ee nama cimaate nama aartii isaatiif quuqamu nama akkanaati bireen. Waa'ee isaa wanti ajaa'ibsiifadhu Biraanuun yoo ilaaltan qaamatti furdaadha. Garuu hojii gaafa shubbisatti seene namni hin dadhabne osoo guyyaa guutuu kana hojjetaa oolee osoo shubbisaa oolee Biraanuu dadhabe jedhee bahuun argitu. Sa'aatii 24 hojjechuu danda'a Biraanuun. Baay'ee wanti ani ajaa'ibsiifadhu. Furdinuma furda jedhee namni yookaan hojiin hojjetu jedhee akkasitti ilaala. Namni baay'ee hojjetu isaadha hojii shubbisaa irratti. Kan osoo hin nuffine osoo hin dadhabne guyyaa guutuu irra oolu isaa. Biraanuu waan inni ajaa'ibsiifadhu keessaa maal sitti fakkaate? Yeroo asitti shaakala hojjetu dadhabe osoo hin jedhiin sirriitti dafqa isaa akka gaariitti baasee nama hojjetu hojiidhaaf nama of kennu jechuudha Biraanuun anaaf. Biree waan inni isaa ajaa'ibsiifadhu hojii isaatiif kaka'umsa qabaa. Ofirrarree darbee namarree cimsuudhaaf namni akka isaa akka hojjetu isa caala isarra darbee isa caala akka hojjetu bireechuun nama cimaadha gama hojii isaatiin nama kaka'umsa qabu. Ofirra darbee namarree kaka'umsa itti godhee nama hojjechuu danda'u jechuudha biree anaaf. Biraanuun amala addaa isaa keessa dafee xaara. Kan ammoo yeroo hundaa'u waan irratti arginudha. Waan yeroo tokko yeroo lama miti. Yeroo hundaa'u hojiin yoo dhufuufi baate yookiin immoo ijoollee faana hojjetu sanaan yoo waliin galle dafee xaara Biraanuun amalli isaa tokko isa kana. Amalli addaa isaa anaaf nama cimaa ta'uu isaatii fi nama gaarii ta'uu isaa kanan. Amala addaa allee baay'ee inni amala addaa hin qabu. Gaarummaa malee amala isaa hammeenya yookaan amala addaa isaa beekuu hin qabu.
xinnoo gidduutti aaraa yoo wanti aarsu itti dhufe aarii muunamuu ni qaba waan ta'eef amala addaati dheem fudhadhu si. Waa isaa homaa baruun barbaadu kanan beeku nan beekaa waan biraa hin barbaadu. Waa isaa akkanan hin beekne jira jedhee yaadu baay'ee nama walitti siqnee waa baay'ee waliin taphannuudha. Waa isaa hin beeku jedhee waan ibsu hin qabu. Biree waan isaa waan hin beekne aga yoonaa hiriyaa akka qabu natti mee hin beeku yookiin haadha manaa kana hoo qabaate akkanatti mun gaafadha agaasumaan. Akka weellisuun barbaada. Akka shubbisu duraan argee ammas weelluu yaalaa jira waan ta'eef akka inni weellisu yookaan sirba wayii sagaleedhaan akka weellisuun barbaada. Isan ajajadhaa yoo ajajinaan jettan jechuudha. Biraanuu waniin ani ajaju sirba tokko jaalataa beektaa? Sirba Abbabaa Abbashuu Koyyaa Baranaa jedha. Tarii hiriyaa qabaatee akkas jedhee isaan beeku garuu isa akkanaa sirba asumaan hin gaafadha. Shubbisoo hin jedhe hojii isaati. Osoo naa weellisee baay'een gammada. Naaf haa weellisu. Hai. Maal fakkaata ture? Maaliif dhagaa? Surprise hin ta'e. Neegne ture dhee mayyaadha. Neegne malee. Egaa hiriyoonni kee baay'een isaanii daftee aartaa siin jechaa jiru. Daftee aartaa. Dhugaadha jechuun aariin kun waan baay'ee of keessa qabaani. Aarii jibbaa yookaan immoo aarii lolaa osoo hin taane dhimma hojiiti wanti na aarsu. Yeroodhaan yookaan hojii irratti gaafa hojiin gaafa tokko sirriitti hojjechaatti tokko bira qoosu tokkichi hojii fidee tokkichi gaafa hojii fidne dhugaadha nan dallaala waan isaan jedhan ijoolleen gaarummaadha gaarummaadhaaf malee jibbaaf yookaan waan biraatiif miti muufiin akkasii yookaan immoo dallansuun akkasii sun jira akka shanii booda na bira jiru waan akkasii. Egaa hojii irratti waan ta'eef kun immoo waanuma baratamaadha. Dhugaadha. Kanaafuu sirraa dhugaa. Waan sirraa miti. Lakki sirra garuu yaa dhimma hojii ammas wanni hubachuu qabdu dhimma hojii sanaa fi wanti anatu miidhama bara namni yeroo dhiisii ofitti aarii mufatini gaafa jedhan aarii osoo hin ta'in maaf hojiin kun nuti akkatti hojjetan maaf seeraan hojjetam jedhee dubbii akkasii dubbadha malee eeyyo sanaaf malee waan biraaf miti yaa hojuma san bareechuuf jedhee yaada. Hayyeegaa inni taanu waa'ee isaa wanna beekuu barbaaddanii jennaan gaaffiin tokko jira. Jaalallee qabaa hiriyaa qabaa nutti hin beeku jedhaniiru. Duraan hin qabadhee ture jaalallee yeroo hedduu wajjin jiraadhe qaba. Namni al tokko tokko walitti buusuu danda'a. Sanaaf ammaaf laaxxeedha yookaan immoo hin qabu firiyaa. Akkasni deebi'ee irra jennee yaannaa hiriyaan qabu jechaa jira. Tole haa ta'u inni taanuu sadan isaaniiyyuu sagalee tokkoon ajaja tokko si ajajaniiru. Shubbisuun hojii isaatii. Weelluudhaanis immoo ni yaalta kan jedhu immoo odeeffannoo dhageenye irraa mumayyuu. Kanaafiyyuu sadan isaaniiyyuu kanuma siin jedhani waan ta'eef nu weellista gaasuma teessa. Maal weelluu kan danda'u? Ajaja dhagaa. Ajajadha. Dirqama dhawu? Ka ajajamti ree. Hiriyoota keessa ajaji waan ta'eef sagaleedhaan nu yaalta asumatti. Nan yaala yaa. Ani sirba hin danda'u garuu yaa fedha akkasii nan qaba waan jedhuuf isaan yaada kana kan gaafii kana jedhan malee kan dandeettii sana qabaadhee osoo hin ta'in osoo akkas ta'e waan jedhuuf fedha keenya keessa jiru ture. Sirba sii kaasellee qaba tureen. Al tokko cal jedhetu man jedha walaloo sirriitti qabachuus baadhu sirba Abbabaa Bishuu jedheeyyuu. Akkas jedhe. Koyyaa baranaa koyyaa baranaa jaalala sheenaa rakkisee yoon akkam godhee na dhiisa maaloo natti maajaranaa baranaa yoon akkam godhee na dhiisa laata
turee buleetu gara na nyaata waa'ee jaalalaa namni beektanii anoo gubadhee natti hin himtanii. Sagalee bareedaa qabda maarree. Galatoom. Isaanillee kan arganii ta'uu danda'a. Egaa gara boodaarratti sirbaanis eegna akka. Yoo rabbiin jedhe waada isin galuus baadhu fedhan qaba waan ta'eef hawwii koo waan jalqabe immoo waan gochuun godha jedhe tokko nan godha waan ta'eef. Argaa jirra jalqaba irrattis. Egaa akkasitti dinqisiifattee gochuun danda'a yeroo gabaabaa keessatti. Siifaa bilkaa'uu jenna gaa. Hayyee galatoom. Hayyee dargaggoo Biraanuu shubbisaa akkasumas leenjisaa shubbisaa yeroo kee qaalii asitti aarsaa gootee astiin waliin turtii taasisuu keef ammas irra deebinee maqaa kabajamtoota daawwattoota keenyaan guddaa si galateeffanna. Hayyee isinis miidiyaan VTV keessummaa kabajaa na gootanii waan asitti naaf feertaniif kabajaaf jaalala guddaa isiniif qaba. Hayyee. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin dargaggoo Biraanuu waliin taasisnee kan hangammaatti hordoftan fakkaata ture. Waan nu daawwattaniif waan nu waliin turtaniif guddaa isin galateeffanna. Egaa qophii keenya guyyaa har'aarraa barumsa guddaa akka argattan abdii guddaa qabna. Torban keessummaa gara biraa waliin kan walitti deebinu ta'a. Qophicha waliin kan isin waliin turtii taasise Anayyaantu Baacaa ogeessota istiidiyoo mara waliin ta'uudhaan haga torbanitti nagaan nuuf tura.